Waan bara dabre na godhuu turan gartee nama wajjin. Isaaf namaa si godhaa ture. Obboleessa kiyyaa wajjin narra ijaaramanii waan na godhaa turanii. Ulaa sadii kamii banee jee? Kamii banee jee mire? 13 godhadhuuti 13nuu yoon banne anaaf beekaa afaan kana sif bane. Hulaa 30 miti 50 yoo qollofaniiyu niin banaami niin bana. Mana isaa keessa maal fuune? Wanta kan fuune keenyatuma wal kan inni jechaa malee. Dhimma keenyaaf kane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota agartoota keenya kun har'aan tana deebinee dhufne kunoo gammachuun dhufne jechuudha. Gammachuu ajaa'ibaa. Zako akkami? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baga gammaddee. Walumaa baga gammanne. Anis bagaan gammade. Jijjiiramni agartanii jira? Jijjiirama guddaa agarree yoo. Jijjiirama guddaa argee maal ta'e? Maasha Allah. Gammachuu addaa kan jiraan ammoo. Namni Garuu xiqqoo waatii dhiiraame. xiqqoo maaltu jira? Xiqqoo haa turte malee. Ni turte waan namatti hafte afaan hin deeman. Yaa'anii dhufti. An guyyaan dhiyoo sana sitti himu siin jee. Natti hin ta'e natti. Hin jejjeerfatin, hin shakkin, si harka galuun isii waan afaan qabne. Anis akka nama tokkotti waan itti gammadeen qaba. Karoorri kiyya kanaa deemu bakka naan geenyee dheengadda guyyaan siin jedhe beektami? Guyyaa wajjin fiiduu mara. Karoorri kiyya sun hafuurallee haa taatu qilleensa na harka ta'e. Ammaan tana karaa si harkatee qilleensa si harkatee. Karaa na harka ta'e. Ani bara amma gammachuun tiyya guddoon sanuma bara. Barka ammaan tana gammachuu tana jechuun maal beektaa? Nasruu maal isa maal nasruu maal irratti arge? Nasruu maal jedha? Manaamu jira. Maal manaa baba? Kannaa micoo kan namte sanitti hinaaffaa qaba. Misi galee Kannaa miyyoo kan namte immoo. sanitti hinaaffaa qaba. Hiree fudhachuu barbaade moo yaani? Waan bara dabree Ta dabarte moo? Namni guyyaa teepha arke namni guyyaa bofa arke halkan teepha dheessaa Sa. sanii waan bara dabre na godhuu turan gartee nama wajjin. Isaaf namaa si godhaa ture. Obboleessa kiyyaa wajjin narra ijaaramanii waan na godhaa turanii achi keessa immoo ijaasan faana irraa baa jee dhaadachaa jira. Yaani waan obboleessa keetii hojii si godhaa turanii asitti firraa si shakkee jechuudha. Ansaniis ni jirti. Haa teessuu garaa haa nyaattu coraa jeetiin baadhadhee deemaa ni jira malee. Yaani ifuma irraa shakkanii hojii maata. Na shakkuu tam barra afaan jiranii. Eenyutu banee hulaa 30 miti 50 yoo qollofaniiyu niin banaami niin bana. Kan ammaas namni kaan waan san banu na godhee waan jiru jira. Si galee? Sa. Kana keessatti ati imma jirjiraas hin qabaatini. Tole. Ni dhuftii waaniin fuula miidiyaa kana dura si himuu hin barbaanne baay'eetu jira. Yaani waan naa himuu hin taane Si himuu hin barbaanne baay'ee jira. Yaani duuban naa himi duuba naa himi. Yeroo biraatiin si hima. Tole. Kun yaanu taa'u. Ammoo ta milkii teetii milkaa'uu isiidhaa duraan hin beeku, hin dubbisu, hin jaaladhu wajjin hin haasofne jechaan turre. Sa yoo. Amanuun sun maali? Wanni sun gabba'uun maali? Hiikka harkatee jira. Alhamdulillah. Tammoo anaa fi isaa wal dura dhaabbatuudha. Duuba ammaan tana bakka kanatti amma Nasruunis shak Firaas eegaa jechuudha. Amma bakka kanatti sekkooti ammaan tana laal karaa kaaniin inni Firaas eegaa atis ammaan tana haa xiqqoo isaanis Firaas eegan waan ta'eef inni Firaas eegaa waan ta'eef atis ammaan tana Firaa eegde moo akkamime ati amma karaa keetiin hin Karaa kiyyaan kanaa wajjin anaa wajjin kan walitti ba'uu barbaadu duyda bal'aan qabaaf hin sodaatin kanatti. Yaani dantaan qabdu jechuudha. Dantaa takka Dantaa irraa qabdu. An xurii qeensa jalaatti hin saabuun siin jedhe. Akkas taanaan akkas taanaan ammoo waan yaaddi isaan qabu jechuudha. Ta dhimma keetii ati kan walitti ba'uu barbaadduuni jaalateeti wajjin nama ati jaalattu Isa. kan isaan si jalaa qaban sanii wajjin walitti ba'uu barbaadaa miree. Egaa ani sanumaan barbaada. Garuu akka dhuunfaatti isa koo wajjin walitti ba'uu barbaannaa ka jedhu niin jira. Kana barbaade bakkaan hin jirutti barbaadee na dhufu duyda bal'aan qabaaf niin keessummachiisaas. Sodaan qabdu waan qabdu. Sodaa takka hin qabu. Dheese maaliif hanqaan isatti hin bu'initti hanqa ifii barbaadee ma wanni kun mana isaa keessa maal fuune? Wanta kan foon itti keenyeetu moo kan inni jechaa malee. Dhimma keenyaaf kan inni. Egaa dhimma keenya san keessa gaa dhimma keenya. Ilmoo isaatiif hin kennine, jaartii isaatiif hin kennine, aalii fi fira isaatiif hin kennine. Itti wajji fuudhu deema. Obboleettii hojii obboleettii fuudhu maal ta'e? Jaartii lammataa godhachuu deema. Akkam godhu? Eh? Akkam godhu? An amma silaa inni waan kanatti dhaadannoo godhuu daran kan isarraa barbaachisu obboleessa kiyya yoo jaalatte waan kanaan akkas gootee. Balleessuu odoo hin ta'in kottu anaa si fuusisa teettuun irraa eegaa ture. Dhugaanuu silaa akkasii jechuu ture. Amma Akka namummaatti. Anattu ammoo waan biraati. Maaliif akka biraatti isaanuu bakka itti wanni jedhan jechuudha. Maaliif silaa amma dhaabachuu hin qabu ture. Miyyoo tana dawwalee biyya sana jechuun waan akkanaa hin godhini waan kanarraa dhiisi. Kottuu siif hin kenna waan jee. Furmaata guddaa. Kan arrabsuus kana faarsuus irraan dalagu. Dhageessee? Yaani soduma takka waan qabdu jechuudha. Sodaa takka hin qabu. Namni si arrabsu si hin faarsu waan ta'eef. Sa. Dhageessee? Kana beeka. Garuu ammoo ani dhiira ani firraa hin dhoorka jedhee kan if abdate dhufee fuulala fuulatti na dubbachuu. Mush akka wanni taa mana keessa zaamaa godhuu kanaa miti. Mucaan san akka dhuunfaa isaatti dhufee micoo sanarraa fuudhuu hin danda'u. Zakkoo sumaatutu dhufee fuudhe. Odoo jee micoo san hin jaaladhaa? Hin jaaladhu. Anaas siisiin fudhan anaas bar furmaata yaa. Kun furmaata keeti micoon siifis ni dhufti. Ammaan tana waan tokko si gaafadha. Ani amma karaan itti deemu jiru siimuu furmaata wanni isaa barbaadamu. Xiqqoo gaa amma inni illee dhalatee malee mi'iyyoo tana akkamitti itti baasuu dandeenya amma? Itti baasuu dandeenya. Yaada bareedaa kaafte. Waan kana yeroo irra deddeebiidhaan si himu jira. Ani ammaan tana anna dhufee wanta kana godhuu hin danda'u. Garuu wanni inni asiin jiru gizee bobbaatu, gizee galtu, hulaa kee. Hulaa sadii kamii banee jedhe? Sanatumaa beeka akkatti Hulaa baname. sadii akkamii banee jeemre? 13 godhadhuuti 13nuu yoon banne anaaf beekaa afaan kana siif bane. Dhageessee? Sa. Ati immoo tarkaanfii tee if to'achuun si qabdi. Tole. Maaliif waan kana siin jaa booda akka tasaa ilmi namaati ani bobbaasee siin galchu Sa. si jala dhaabbadhee si eegdota kee taa'ee si eeguu hin danda'u. Sa tana. Ifin egaa inni danda'u. Qabsoon tun maal qabdi beektaa? Qabsoon niin moo'ettee baatee moo'amuunis ni jira. San beekama san murteessee itti seena malee. Niin cabseettee seentee cabxee galuunis ni jira. Akkasumatti waan silaa gartee fuudhuun si barbaachisu niin fuudhetteetis fuudhamuunis ni jira. Kana qabsoo keetutu si hammallachiisa. Akka dhuunfaatti Warra waliin fuudhu naa godhu ayyee. Sani ta micoodhaa immoo shakkii takka hin qabaatin. Akkami dhufte makka nyaata. Akka itti dhuftu. Akka itti dhuftu. Lameensiitu isii oofee isii fide. Ifumaa baatee dhufte jechuudha. Ifumaa baatee. Bakka ana jirutti. Ifumaa baatee. Duuba tanaan barbaada. Akkanatti. Alhamdulillah. Jaalatanii odoo hin ta'in kanaan amansiifnee odoo hin ta'in akkanatti. Baran giseen siin jiru qabsoonis humnaanis Siyaasaanillee yoo barbaadan ani ifiifin jiraa. If duraan siin jennu. Gammachuun hin jiraadha jechuun waan takka sodaa malee. Gammachuu san ifumaa hin dhaamatini. Ifiin dhuftee jechuun akka itti yaadu waan takka. Sanii ilmi namaa alaa keefii isaatti alaa huryaa isaatti akka barbaadetti bobba'ee galuu mirga rabbiin kenneefi ittiin bulmaata biitutu hin qabdu. Saniitu nuu kanne. Alhamdulillah galanni Rabbiif haa ta'u. Alhamdulillah. Ka Rabbiin fuudhee Habashaa irraa hojii dhuftanii Habashaan bulaa jee harka jara gartee ana nyaachuu barbaasu san nuun kaayin. Alhamdulillah sanii. San alhamdulillah. Sanii siin jaa ani tatiyyaa ani waan wa'ada sii galee sii xumure. Laa hin xumurra haa xiqqoo. Sii xumureen. Kun xumuramte jira amma. Xumuramte. Ati amma fixxee jirta jechuudha jechuudha. Awwa eegana baasisiifte. Teetii miti. Teetitti gufuu taane hojaan. Bara amma tiyyuma tiyyaan dhuftee bara amma biraatti dhuftee amma. Teetitti gufuu taane hojaan mana isaaniitu kana waliin laaqama laata. Dhageessee kannaan xiqqoon qabdu. Sa. Dhageessee kannaan xiqqoon qabdu. Urjiidha moo maqaan isii urjiidhaan Ee urjii. hanqasuma guddifadhu jiin dhaamsa gahiin dhageesse haa guddifattu. Hin dhuftii mira isiinu. Yaa duraan si dawwalaaf misa si bilbilaaf mi duraan har'a miila isiitiin si dawwalti. Dhageesse Kannaa fadhanii dabalaa guddisanii bii daballaaf isaa miti innilleen naafif yoo jedhe nin geessaaf. Isumaafuu. Nasuma saniifuu. Sodaan qabnu ta'ettuuf hin jaa. Dhiise Isa. dur hin jirreen baafnudha malee. Egaa nama duraan karaa sodaadhee bara amma sodaa takka hin sodaadhu jechuudha itti yaadu. Waan takka waan isaa sodaadhu hin qabu jechuudha. Garuu gizee isiin si dhuftu yoo feete rabbashamtee si dhufuu dandeessi. Sa. Magaalaan akka manaa dhaammatan hin taatu. Ee sana akkuma isin dhuftetti hin keessummeessa. Gizee isiin dhufte isii qabdee keessummachiiftee waan duuba jiru ofirraa qoratuun Sa. sammuu teetii fi si qabdi. Shee. Ee namni kun xiinxala mataa isaa qaba waan ta'eef. Aywa inshallah. Ani ka dhaamsatti kanaan sii dhaama. Tole. Maaliif ani kaan itti bobbahee galu anaatu beeka. Sa. Ati gizee gabbaatu, gizee deemtu, gizee namaa wajjin sochootu if eegi wanni inni siin jedhuuf kana keessatti waa hedduututu dhaamsi namaa dabra. Tamam. Dhaadannoon isaa tammaan tana inni akkasitti dhaadatu sani silaa taateefi gaara cabsitii beeka. Cabsee beekaa beeka immoo inni nuu. Egaa inni immoo akkuma nama wayii. Cabseeti. Waan cabseeti ree gisee hin lalle. Cabsuu miti. Karaa guuti. Koottu ana na gaafadhu. Kana ani wanni inni gizee tarkaanfattu gizee deemtu gizee bobbaatee galtu ifee wanni inni siin jedhuuf akkuma nuti ijaaramnee balleessuuf wayim waan san if harka galchuuf sochoonutti innillee waan kana niin balleessaa jee beekee. Egaa itti taphatu jira. Onnee dhaban sombaa nama dutaa sanii socho'aa jira. Sa. Kana keessa sis miidhuu waan jiruuf Sa. if eeguun dirqama mataa keetiiti. Tole. Si galee sanii isiin ammoo yeroo gabaabaa keessatti guyyaa har'a boru iftaan isiin hin joonu. Maaliif isiinuu isaaniinis hin mari'attu. Atis naan hin mari'attu isiin si bira dhuftee maaltu duuba jiraa gaafattee feete waan feete kannuu fi mirga keeti. Saniif Waan hin kennuuf ani hin qopheessa abdii. Isummaan dhuftiimi. Ni dhuftii. Akka ajaa'ibaatti hin qopheessisee. Tana shakkiin qabaatinii. Kalaas abshir. Yoo isiin dhufuu baatte anaatu kanatti funyaan kiyya kana lafatti if rigee fidee si harka kaa'a. Wannummaan badu sanaa Kalaas badu. amma abdii takkaanii qalbii takkaan ta'a jechuudha. Ee. Kalaas abshir.